Ashamaa hordoftoonni Oroo MP4 hundi keessanuu, an Abdiidha. Yeroo baay'ee Oroo MP4 kana irratti appilikeeshinii gara garaa isiniif gadhiisaa ture, isin barsiisaa ture, akkasuma wantoota biroos. Amma Oroo MP4 irraa YouTube jijjiireetiin Abdii Tube kan jedhu irratti appilikeeshinii jalqabeetiin jira. Hundi keessanuu seenaatii Abdii Tube isa jedhu subscribe godhaa na hordofaa. Hordoftoonni koo isaan duraaniitii fi kan haarawaas hundi keessanuu. Okay, YouTube keessa seentanii Abdii Tube waggaa jettanii barreessitan akkanatti isiniif dhufa. Abdii Tube kunoo isa kana jechuudha. Abdii Tube seenaatiin subscribe godhaa hundi keessanuu. Kunoo subscribe gochuudhaaf akkuma duraanii mallattoo diimaa kana, subscribe kan jedhu isa diimaa kana yeroo tokko gattuu hixan, san booda mallattoo alaarmiitu isiniif dhufa. Mallattoo alaarmii isiniif dhufa. Isa kana yeroo tokko gattuu hixan, yeroo hundaayyuu kallattiidhaan isiniif gayaa viidiyoon ani gadhiisu jechuudha. Kunoo viidiyoon har'a gadhiises jira. Kana booda bilbilli keenya nurraa guute jennee cinqamuun hafee jira. Appii tokko kan wantoota afur qabate, wantoota gara garaa video call namaa wajjin haasoftan waraabee kan isiniif lafa kaa'u, akkasuma bilbila direct namaa wajjin haasoftan waraabee kan isiniif kaa'u lafa kaa'u Abdii Tube irratti amma gadhiiseetiin ture daqiiqaa 30n duratti jechuudha. Seenaa isas laalaa, subscribe godhaa, na hordofaa. Akkuma beekamu kanaan dura Oroo MP4 irratti isin barsiisaatiin ture. Sababa hin taaneen YouTube sun xiqqoosii narraa jechuun rakkoo godhatee, hundaafuu of duratti isiniif ibsa waan hundaayyuu. Ammaaf garuu Abdii Tube isa jedhu kana subscribe godhaa na hordofaa. Akkasuma viidiyoon biraas ni jiru, appiilee garaagaraa kan kanaan dura isiniif maxxansee jira. Haarawaa waan ta'eef kana booda yeroo hundaayyuu guyyaa guyyaan appii garaagaraa isiniif gadhiisa. Seenaatiin Oroo Abdii Tube, dhiifama, Abdii Tube subscribe godhaa. Kunoo akkuma argitan asirratti Abdii Tube jettanii hoggaa barreessitan YouTube kiyya isiniif baasa jechuudha. Abdii Tube mallattoon isaa suuraa kiyyatu irra jira, akkasumatti beekuu dandeettan. Kunoo Abdii Tube search hoggaa gootan, okay, dhiifamaa, kunoo akkanumatti isinii fida. Duraan dursee akkanatti isinii fida, mallattoo diimaadhaan subscribe kan jedhu isuma diimaa kana yeroo tokko gattuu hixan. Kunoo san booda mallattoo alaarmiitu isiniif dhufa, mallattoo alaarmii kana gattuu hixan. Subscribe gootan jechuudha. Yeroo hundaayyuu kallattiidhaan viidiyoon an gadhiisu isin dhaqqaba. Galatoomaa, share godhaa, waliif dabarsaa, na jajjabeessaa. Yeroo hundaayyuu akka isin barsiisuuf akkuma Oroo MP4 kana irratti na gargaaraa turtan ammas Abdii Tube irratti na gargaaraa. Galatoomaa, hordoftoonni koo hundi keessanuu nagaan naaf turaa. Yeroo itti aanutti Abdii Tube irratti appiilee garaagaraatiin walitti deebina. Bye bye.